tunduntu kakkabachaan deemuu feeraa dukkanni kun. Erga mucaa keera godhattee borii koomisha qotoneera galgalli kun. Akka kaleessonni tunduntu kakkabachaan deemuu feeraa dukkanni kun. Erga mucaa keera godhattee borii koomisha qotoneera galgalli kun. Akka kaleessonni tunduntu kakkabachaan deemuu feeraa dukkanni kun. Erga mucaa keera godhattee borii koomisha qotoneera galgalli kun. Toleera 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 galgalli kun. Garbummaatu buujalaa ba'ee karaa kee jireenya gadheera. Si wajjin hiiran du'aa ka'ee ol ba'ee mirga taa'eera. Moofaa baarsaa sinarraa baasee golgaadhaa jireenya kooti. Lubbuu koo ferga wabii taatee yaadda waan galgala kooti. Garbummaatu buujalaa ba'ee karaa kee jireenya gadheera. Wajjiniiran du'aa ka'ee ba'ee mirga taa'eera. Moofaa baarsaa sinarraa baasee golgaadhaa jireenya kooti. Lubbuu koo ferga wabii taatee yaadda waan galgala kooti. Toleera galgalli kun. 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 Wanjoo garbummaan irraa buufteettaa luba namaaf jetta birmatu. Karaan gaanii jala guutisee maataan buusuma akka galeessa. Erga fayyaddan jedhee taa'anii gaarummaa keellabsa maleessa. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif yaa baay'atu jecha torbee nagaa akka dabarsitan nanawaa. Baga Waaqayyo isin gargaaree guyyaa kana geessan jechuun barbaada. Kun sagantaa Bible Institute Ifaa Kiristoos yookiin immoo Ifaa Kiristoos Bible Institute Kolleejjii Macaafa Qulqulluu Ifaa Kiristoos yommuu ta'u, yeroo ji'oota muraasa hedduurraa qabnee waa'ee baradhumaa icciitii baradhumaa barsiisa sobaa fi taatee barichaa irratti barumsi karaa onlaayinii fi bifa leenjiitiin bakka adda addaatti laatamu itti fufee jira. Kanaafi har'as barumsa keenya itti fufuu dura namoota waliin hundeessine nu gargaaraa turan keessaa obboleessi keenya tokko gara gooftaasaa deemeera. Obboleessi keenya balaa konkolaataa isa mudateen waamichi isaa fi ta'e gara abbaasaa deeme obboleessi keenya takkee fi qaadu. Kanaaf akka nama foonitti biraa dhabuu yoo ulfaataa ta'e illee akka nama afuuraa tokkotti gara abbaasaa deemu waan beeknuuf kanaafi gooftaatti galateeffannaa. Kanaafi har'ammoo otoo gara barumsa keenyaatti hin deemin dura macaafa qulqulluu keessaa iddoo tokko dubbisaa akkas jedha. Macaafa Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 6 akkas jedha. Boqonnaa 4 lakkoofsa 6 Waaqayyo isaaf dukkana keessaa ifni haa ifu
jedhetu beekumsa ulfina isaa isa fuula Kiristoos irraa mul'atu ifatti baasuudhaaf garaa keenya keessatti nuuf ibsee jira. King James version isaa akkas jira. For God who commanded the light to be shine out of the darkness has shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in face of Jesus Christ jedha. Kanaafi kutaan kun akkas jedha. Waaqayyo dukkana keessaa ifni haa ta'u tokko. Waaqayyo dukkana keessaa ifni haa ta'u jedhe dukkana keessatti ifni akka ta'u Waaqayyo jedhe qabxii tokkoffaa. Lammaffaa beekumsa ulfina isaa isa Kiristoos irraa mul'atu. Kana jechuun beekumsi ulfina Kiristoos irraa akka mul'atu ifatti baasuudhaaf jedhee maal jedhaa ifatti baasuudhaaf garaa keenya keessa ingiliffisaa immoo laphee keenya keessatti nuuf ibsee jedha. Kana jechuun beekumsa isaa mul'isuuf Waaqayyo dhala namaa akka barbaadu karaa namaa akka mul'isu dubbata. Dhumarratti immoo beekumsa sana isa Kiristoos irraa mul'atu garaa keenya keessatti nuuf ibsu jechuun isuma Kiristoos irraa mul'atutu beekumsichi nurratti mul'ata jechuudha. Kanaafi inni fuula Waaqayyoo jiru ifti sunii fi inni nu keessa jiru laphee keenya keessa jiru beekumsi sun tokkodha jechuudha. Kanaafi wanna Kiristoos Iyesuus irraa ifutu jireenya keenya keessatti manifestii ta'a jechuudha. Kanaaf maal jedhaa? The light to be shine out of the darkness has shined in our hearts. That means is a similar light that shine in our hearts, which is available as glory in front of the God, which is a knowledge of the glory. Beekumsa ulfina Waaqayyooti. Kanaaf God is the face of Jesus Christ that will be light that will be shine in our heart. Kanaafi dukkana keessatti ibsuu ka danda'u laphee keenya keessatti ibsuu ka danda'u ifichis tokko akka ta'e hin dubbata jechuudha. Kanaafi beekumsi ulfina Waaqayyoo jireenya keenya keessa jiru it is directly that is available in the face of Jesus Christ jechuudha. Kutaa kanarraa akka dubbatamu. Kanaafi dippiliisa kana barsiisuu isaarra otoo hin taane waa'ee ifichaa barsiisuu otoo hin taane yeroo keenya waliin deemuudhaaf torbee darbe waa'ee miidhaa interneetirraa of eeggachuu keessumaa waa'ee prevention akkamitti akka of eeggannu waliin jalqabnee turre. Kanaaf inni jalqabaa akkamittiin of eegganna ka jedhu irratti jalqaba wanti nuti ilaalle yeroo hojii barbaannu qofa itti fayyadamuuf kunis internetiin kan itti fayyadamuu qabu waan hundumtuu proper utilization barbaada. Kanaaf internetii kan nu ittiin fayyadamuu qabu kaayyoo akka ta'u. Kanaaf kaayyoo keenya wanti hin deeggarre hundumtuu diina jireenya keenya akka ta'e. Kanaafi jalqaba isaatti namni gufuu jireenya isaa kan ta'u nama mataa isaa akka ta'e. Kanaaf bara jiraannu keenya keessatti karoora hamma umrii keenyaa baafachuu akka qabnu. Kanaaf akka guyyaa kana daqiiqaa booda akka ol butamnuuf bara baraan lafarra akka jiraannutti hojjechuu akka qabnu. Our plan should be until we die. Hamma duunutti malee karoora yeroo gabaabaa qabaachuun bareedaadha. Garuu fuula Waaqayyootti karoorri yeroo dheeraa hamma lafa kanarra jiraannu gara mana abbaa keenyaa gaafa deemnu wanna fudhannee deemnu walitti qabannee qodaa keenya yaada keenya hundumaa fudhannee waan deemnuuf gara galma keenyaa kan ittiin deemnu untangible wanta ta'e qopheeffachuun dirqamadha. Kanaafi gufuu jireenya keenya keessatti ta'uu kan hin qabne kaayyoodhaaf internetiin hojiidhaaf ulfina Waaqayyoof ta'uu qaba malee cubbuudhaaf ta'uu akka hin qabne waliin ilaalleerra. Gara biraa lammaffaa irratti bakka interneetiirra ooltu waan biraa fila hojjedhu jenneerra. Kanaafi namoonni baay'een bakki bashannana isaanii addunyaan har'aa bakki bashannana ishee interneetii ta'eera. Garuu internetiin karaa tokko wanna nama bashannansiisu fakkaata malee bashannanni isaa is in a short term. Kanaafi yeroo booda inniyyuu mataasaa stressii yookiin dhiphina guddaa keessa jira. Namoonni baay'een maatii isaanii dagatanii obbolaa fira isaanii dagatanii kopha galeessa kan ta'an nama keessa deemu yaadaan kopha galeessa nama waliin nyaatu yaadaan kopha kaleessa. Kanaaf kan isaan haasa'an maatii isaanii fira isaanii duukaa otoo hin taane dhaloonni baay'een har'a kan isaan haasa'an kompiitara isaanii moobaayilii isaaniiti. Kanaaf daa'imni xiqqaan ijoollee xiqqaan abbaa haadha firoota ishee
qadaada eessuma wasiila ishee beekuu gararraatti maqoota fiilmii beekuu, maqoota taphattoota, maqoota aktiivistootaaf artistoota, maqoota namoota online irra jiranii kan ollaa isaanii kan hin beekne dhaloota fagoof deemu. Kana jechuun beekumsa miti. Sababni isaa dhaloonni waa'ee aadaa safuu isaa kan hin beekne dhalooti baay'een kan Awurooppaa kan Ameerikaa beekuun gatiin qabu. Beekumsi inni guddaan kan jalqabu mana keessaati. Kanaafi mana keessaa oton bayin gamarraa asii fiduun hin jalqabamu. The development should be upward not downward. Gubbaarratti asii gadee beekaa deemna toon taane asii oleedha beekaa deemuu qabna. Kanaafi beekumsi daa'ima tokko beekumsi nama tokko kan inni jalqabu kutaa tokkorraati malee yuunivarsiitii irraa asii gadi hin ta'u. Akkuma kanas daa'imoonni keenya beekumsa Awurooppaa baruu gararraatti waa'ee artistootaaf aktiivistootaa yookiin namoota adda addaa baruu gararraatti jalqaba eenyummaa isaanii baruutu dirqama. Garuu har'a addunyaan kun daa'imman ishee kan isheen beektu geemii addunyaarra jiran namoota waa'ee addunyaarra jiranii malee waa'ee firaaf maatii ishee kan hin beekne keessa jira. Har'a maatiin manan baay'eensaa onaa ka fakkaatu keessa jirra. Sababni isaa hundumtuu aayifookeesiinsaa gara intarneetii ta'eera. Kanaaf haati manaaf abbaan manaa ijoolleef haatii abbaaf ijoolleenis hariiroo isaan qaban hawaasummaan isaan qaban gargar citee mana tokko keessa jiraatu garuu jarri waliif orma ta'aniiru. Kanaafi namoonni baay'een hojii isaanii bakka intarneetii oolurra dubbii waaqayyoo dubbisuurraa macaafa qulqulluu dubbisuuf takkaa yeroo hin qabani. Dhalooti kun dhaloota baay'ee biizii ta'e jireenyi isaa biizii ta'edha. Garuu wanti ta'uu qabu lafarra gaafa jiraannu nuni saantiba tokko akka fuula lamaati. We are a one coin having two faces, tail face and head faces. Kanaafi saantiba tokko, saantimni tokko jechuun lafarra jiraattee jireenya lafarraa jiraattaa karaa tokko immoo jireenya samiirraa jiraatta. Lafarra jiraatanii jireenya samiirraa jiraachuun hin danda'ama. Buddeen lafarraa nyaachaa jireenya kaabinee samii yookiin ergamaa samii ta'uun hin danda'ama. Sababni isaa lafarra gaafa jiraattu ati jireenya lafarraa hin qabdu, but you are an ambassador. Ergamtee lafa kanarra jirta malee ati lafa biyyichi kee dhaalli kee lafa kana ta'uu hin danda'u. Eenyuyyuu lafa kana dhaaluu hin danda'u. Hamma fe'e beeke amma fe'e guddate jireenyi lafarraa gabaabaadha. Kanaafi lafa kanarra ambaasaadara gataate ati waan lamaaf jiraatta. Tokkoffaa biyya lafaa kanaas jiraachuun dirqama, biyya waaqaafis jiraachuun dirqama. Biyya lafaa gaafan jedhu lafarra gaafa jiraattu akkuma sakaanii hojjettee dafqitee akkuma sakaanii jiraatta. Biyya waaqarraa gaafa godhu garuu jireenya laphee keetii ka jiraattudha. Kana jechuun 50-50 dha. Isa tokko qabattee isa tokko gatuu akka hin qabne. It should be in a balanced life ta'uu qaba. Maaliif wanta tokko buufannee wanta tokko harka duwwaa gatuu hin qabnu. Kanaaf buddeen duwwaan gatiin qabu ittoonis barbaachisaa akka ta'e. Kanaaf namni tokko nyaatee itti gammaduudhaaf buddeen dhibba isa dhiyeessuu otoo hin taane yookiin ittoo bareedaa tokko duwwaa isaa dhiyeessuu otoo hin taane ittoo buddeen ni barbaachisaadha. Lafarra gaafa jiraattus jireenya lafarraafis barbaachisaadha, jireenya waaqarraafis barbaachisaadha. Kanaaf anaafsi saantiba tokko fuula lama qabnudha. Kanaaf lafarra teenyee jireenya samiirraa jiraanna. Lafa kanarra teenyee jireenya samiirraa jiraanna. Kanaaf dhalooti baay'een isa lafaafis akkuma dafqanii hojjetan isa samiifis dafqanii hojjechuu dirqamadha. Kanaaf lafti jirru eessa akka ta'e eessa akka deemu dhalooti kun beekuu qaba, beekuu qabna. Kanaaf hamma fe'e bareenne amma fe'e beekne aga fe'e guddanne umurii keenya achi butachuu hin dandeenyu. Qorichi umurii achi butus hin argamne, dandeettiin achi butus hin argamne. Har'a addunyaan kun guyyaatti ol waamamtuun beektu. Obboleessa koo obboleettii koo baay'ee si jaalladha, garuu waaqayyo jireenya keenya keessatti lafarratti umurii gabaabaa nu laate. Kana keessatti akka waa hojjennee garasaa dhaqnudha. Gaafa garasaa dhaqnu beekumsa keenya PhD dooktarii maastarsii qabeenya keenya bifa keenya fudhannee dhaqnu. Kan nuyi baattanni dhaqnu tokkoof tokko innis immoo hojii keenyadha. Gaafa sana Kiristoos Yesuus irraa gatii fudhanna ta'uu hin taane gaticha kan nu meejar godhu hojii keenyadha. Hojii keenya lafa kaawwannee irra dhaabbannee of madaalla. Dhalooti baay'een garuu akka firdiin jiru dagateera. Namoonni baay'een bara dhumaa eegu. Bara dhumaa jedhanii eegu, barri dhumaa yoom ta'a jedhanii eegu. Barri dhumaa wanti inni ta'uu qabu inni guddaan har'a
ati baridhuma gaafati duutudha. Anaaf baridhuma gaafa ani duudha. Du'anii ka'anii qalbii diddiirrachuun hin jiru. Kanaaf dhalooti baay'een baradhuma indi times irratti baradhuma irratti qalbii diddiirrachuu eegu. Ani har'an du'a taanaan anaaf har'a baradhumaati. Inni hafe garuu dhalooti baradhuma arguu danda'a. Kanaaf baradhuma siif gaafa ati duutedha. Sababni isaa du'anii ka'anii qalbii diddiirrachuun hin jiru. Baranas haa ta'u, waggaa 100 haa ta'u, waggaa 1000 haa ta'u, baradhuma yoo dhufes guyyaan isaa yoo beekamuudha baate sitti ati duunaan carraa biraan qabdu firdiif dhiyaatta. Kanaaf bara jiraattu keessatti beekumsa lafarraa duwwaa otoo hin taane beekumsa dubbii waaqayyoo qabaachuun jilbi kee hamma waaqayyoof jiraata. Dhalootaaf hammam jiraachaa jirta? Hammam dubbii macaafa qulqulluu keessaa dubbisaa jirta? Hamma intarneetii fayyadamtu keessaa daqiiqaa meeqaaf yookiin sa'aatii meeqaaf dubbii waaqayyoof yeroo qabda? Dubbii waaqayyoof yeroo qaba. Hammam dhaga'uuf ariifanna? Hammam dhaga'uuf lapheen keenya bir'ataa jiraata? Kanaaf I should be in a question mark. Kanaaf kana irratti yaaduun dirqamadha. Inni sadaffaa araada yoo qabaatte tarkaanfii keetu murteessa. Kanaaf araada namni qabu whatever araada kam keessaa bahuudhaaf inni guddaan tokkoof tokko kadhannaa yookiin akka seexanaa na keessaa bahe jechuu hin dandeenyu. Kanaaf namni araada kamiyyuu haa ta'u cubbuu kam keessa jiru keessumaa namni dhugaatis haa ta'u araada alkooliis haa ta'u araada wanna biraa keessa jiru inni guddaan keessaa bahuuf inni guddaan tarkaanfii namichaatu murteessa. Akka seexanaa keessaa iyyii bahe yoo jettan keessaa iyyee hin bahu. Kanaaf rakkoo si mudate keessaa bahuudhaaf tattaaffii gochuu kan qabdu si mataa keetii ana mataa keeti. Ana mataa kiyyadha. Kanaaf jireenya keenya keessatti dhalli namaa gahee isaa beekuu qaba. Kana jechuun waaqayyo akka keessa baanuuf nu hin gargaaru yoo jechuu otoo hin taane waaqayyo nu gargaara garuu gaheen keenyas jira. Kanaaf lafarra gaafa jiraannu waaqayyo lafa yoo nu laate xaafii sana kan qotee facaafatee irraa nyaatu unudha. Kanaaf buddeena bareedaa nyaachuudhaaf inni guddaan yookiin midhaan bareedaa argachuudhaaf gaheen keenya murteessaadha. Waaqayyo lafa bu'ee xaafii sii naamu, waaqayyo lafa bu'ee daakuu sii daaksisee bixilee sii yookiin bukeessee siin tolchu. Kanaaf gaheen kee wanta sana raw material provider is a God but you have to process it. Waaqayyo jireenya keenya keessatti yeroo baay'ee mi'a dheedhiinuuf dhiyeessa nun immoo wanta sana process gochuun dirqamadha. Waaqayyo akka barattuuf sammuu kee yoo siif bane sammuu sana waan barbaaddeef gochuu dandeessa. Kanaaf sammuu sana process gootee ittiin hojjechuuf dirqamadha. Ati sammuu sana jallinaafis cubbuufis itti fayyadamuu dandeessa. Yoo barbaadde immoo sammuu dhalootaa gochuufis dandeessa. Kanaaf hoolaa yoo sii laate waaqayyo hoolaa yoo sii laate situ qalata malee waaqayyo hoolaa qalee si nyaachisu. Kanaaf gaheen dhala namaa barbaachisaadha. Kanaaf jilba kee waaqayyoof laachuurraa naannoo sanarraa fagaachuun dirqamadha. Araada intarneetii cimaa keessa yoo jiraatte ati gahee kee keessaa bahuuf dirqamadha. Hiriyaa gadheen amala gaarii mancaasa jedhamee akkuma barreeffame lafti ati ooltu eenyu duukaa akka ooltus baay'ee murteessaadha. Kanaaf waan hundumaa keessaa bahuuf amala hin taane keessaa bahuuf slowly wanta ati gootu dirqamadha. Guyyaa tokkotti addunyaan jijjiiramte hin beektu. Guyyaa tokkotti sekendiitti kan nama jijjiiru hafuura waaqayyo duwwaadha. Kanaaf laaqii jirru keessaa haala jirru keessaa bahuudhaaf slowly wantoota irraa fagaachuun dirqamadha. Namoonni ati hiriyaan ati qabdu warri waliin ati fayyadamtu maaliif badde online irraa badde siin jechuu danda'u anaan jechuu danda'u. Gaafa sana you have to be an explicit jechuun explicitly ta'e dubbachuun haasa'uun dirqama. Ani hiriyooma koo yookiin firooma koo iddoo kanarraa dhiiseen cheenisaa gara samiitti hidhadhe jechuun dirqamadha. Kanaaf inni guddaan firendummaan koo inni caalu isa lafarraa otoo hin taane araada lafarraa otoo hin taane araada waaqarraatiin involved waan ta'eef kanaa booda jireenyi kee akka jijjiiramu iddoo ooltu dirqamadha. Waaqayyoon kadhachuunis dirqamadha. Bara dargaggummaa keetti wanna barbaadde gochuuf mirga qabda. You have a full right to do whatever. Ejjuufis, atuufis, fiiguufis, kaachuufis waan hundumtu harka kee keessa jira. Kanaaf bara dargaggummaa kee keessatti garuu maal jedhaa bara dargaggummaa keetti uumaa kee sodaadhuedha. You can do whatever jedhee garuu gadhiiqee namni baay'een hin dubbifanne
wanta gootu hundumaa kanaaf garuu gatiisa safarachuuf jirtaa, itti gaafatamuuf jirtaa'edha. Kanaaf wanti nuyi goonu hundumtuu itti gaafatama jalaan nun oolchu. Itti gaafatama lafarrattis, itti gaafatama sammuu, itti gaafatama dhalootaa, fuula Waaqayyoo irratti immoo itti gaafatama jireenyaa keessaa nu baasuu hin danda'u. Kanaaf wanti nuyi goonu lafarratti itti gaafatama jireenya keenyaa keessatti isaas in a great and a pivotal role. Thus, we have to work effectively in a direction that satisfies not our personal need. Rather, we have to rush to satisfy the God's personal need. Kanafi miira keenya eeggachuu ta'uu hin taane fedha Waaqayyoof jaalala isaa eeguuf, fedha Waaqayyoof jaalala Kiristoos follow gochuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf inni guddaan isa kana ta'uu qaba jechuudha. Inni arfaffaarra jiru odeeffannoo dhuunfaa keetii nama hundumaatti mul'isiin. Har'a addunyaan kun karaa beekamuunis ta'e osoo hin beekamiin addunyaa dhoksaan keessa hin jirre keessa taatee jirti. Kanaaf addunyaan har'a addunyaa ifaati. Kana jechuun namni baay'een manni isaa keessa jireenya addunyaa magaallis bakkeenis keessa har'a addunyaan kaameeraa lafarraa fi kaameeraa intarneetiitiin wal xaxxee jirtu keessa jira. Har'a namni baay'een mana isaa taa'ee mana isaa kaanii keessa waan namichi hojjetu argaa jira. Kanaaf bara ammaa kana keessa wanti hundumtuu ifa ta'ee dhalooti baay'eenis qullaa buuse. Ayyaannis irraa dhumee namoonni baay'een qullaa deemaa jiru. Kana jechuun dhalooti baay'een keessi isaanis qullaa deemaa jira, bakkeen isaanis qullaa deemaa jira. Bara dhalooti kun eenyummaa isaa dagate keessa bara dhalooti kun bara Addaamiif Ewwaan qullaa ta'uu isaanii argani. Because they are physically bare. Qullaa ta'uu isaanii of argani. Dhalooti ammaa kun garuu unlike Addaamiif Ewwaan Waaqayyoon dhokatan because they know they are sinner. Cubbamaa ta'uu isaanii wanna beekanii fuula Waaqayyoo irraa of dhoksanii jira. Dhaloonni har'a garuu iddoo jiru cubbamaa ta'uu isaa hin beekuu, uffata uffatullee keessi isaas qullaa ta'ee bakkeen isaa qullaa ta'ee bara Addaamiif Ewwaan allaa kan ta'e garuu bara dhalooti kun owwallaale keessa jirra. Kanaaf har'a addunyaan kun karaa waan hundumtuu eenyummaan namaa baratti addunyaa kana keessa jiru. Namni qaama namaa jireenya namaa to'achuu gararraa maayindi kontiroolii namaarra ga'ee jira. Kanaaf dhaloonni baay'een har'a kan isaan taarget godhan maayindi seet kontiroolii yookiin immoo sammuu namaa to'achuurra gahaniiru. Meeshaaleen akka maayikiroochiippii, altiraa maayikiroochiippii hamma sammuu namaa keessa inserti ta'anii dhaloonni maal akka yaadu, maal akka tiink gochuu danda'u irra gahan hedduun isaanii hedduudha. Kanaaf dhaloonni baay'een maayikiroochiippiitiin bitatanii sammuu isaanii keessa meemoorii kaappaasitii isaanii warra kaan induur gochuu akka danda'an, warra kaan asas gochuu akka danda'an kaappaasitiin akkasii jira. Kanaaf ati immoo bara jiraattu keessatti eenyummaa kee nama hundumatti icciitii qabachuun dirqamadha. Bilbila kee, lakkoofsa imeelii kee nama hundumaaf eeruunis dirqama miti. Of eeggannoo gochuun jireenya namaa keessatti gahee guddaa qaba. Maal akka malee deemtee maali gabaa badaan kun yookiin akka malee deemtee maal lafti akkasiin jedhamu, akka malee daldaltee maal gabaan badii akkasii hin jedhamu. Kanaaf viidiyoon taane subscribe gootee gaafa sitti dhufu yaa Waaqayyo ittiin na qortaa jechuun hin barbaachisu. Kanaaf wanta feesbuukiin taane yookiin weebsaayitiin taane ilaaltee yaa Waaqayyo ittiin na qortaa jennee Waaqayyo irratti kompleenii dhiyeessuun hin barbaachisu. Isaas tokkoof tokko wanti nuyi hojjennu icciitii mataa keenya qabachuun dirqamadha. You are not a promoter about yourself. You are not a media. Ati media waa'ee kee ibsu miti. Kanaaf icciitii kee qabachuu qabda. Lakkoofsa baankii kee, lakkoofsa hojii kee bakka jiraattu barataanis ta'e eenyummaa kee dhokfattee jireenya kee kaayyoo kee achiif gochuu qabda. Har'a addunyaa kana keessa jiraannu keessatti har'a namooti baay'een otoo hin beekin kan sitti hiiqan hedduudha. Keessumaa biyya keessa biyya alaa eenyummaa isaanii akkuma isiniin jedhe there are a lot of catfishers.
jechuun eenyummaa isaanii dhokatanii badhaasaa yoo ta'e Mr. Waayin ta'e fuula isaa jijjiirratee yoo gurraacha ta'e faranjii ta'e ijoollee adda addaatti kun biyya fagoo biyya keessaa ta'anii hariiroo uumuudhaan dhalooti baay'een wal gowwoomsa. Har'uma wal baranii jireenya friendshipummaa yookiin hawaasummaa uumanii keessumaa namooti wal hin beekne har'umarra wal baranii har'a fira ta'u. Har'uma wal baranii wal obsuu dadhabu. Har'uma wal baranii har'uma gaa'ela uummachuu barbaadu. Har'uma wal baranii walitti hiiquu barbaadu. Addunyaan kun namni ciniinamee hin beekamu. Maalummaan namaa laaboraatoorii keessatti argamuu hin danda'u. Nama baruudhaaf islooyilii nama sanatti hiiquun dirqamadha. Malee har'a argitee bifisaa bareedaa yoo ta'e yookiin bifisee bareedaa yoo ta'e wanta ati Facebook irratti wanti miidiyaa hawaasaa irratti argitu is not always the truth, is not always the real. Kanaaf farrumaaf jettee jaalala yookiin waarraa argachuuf irraa fayyadamuuf jettee iddoon taanetti kufuun qabdu eenyummaa kee expose gochuu hin qabdu. Because currently there are a lot of catfishers. They are hide themselves and they take another image of other peoples and they taught us and another person. Kun immoo sirraa fayyadamuuf simiidhuuf akka teessu hubachuun dirqamadha. Kanaaf eenyummaa keenya dhokfachuuf icciitii mataa keenya qabaachuun dirqamadha. Kanaaf gahee keenya keessatti wanta barreessinu keessattis gaheen kun isa guddaadha. Inni gara biraa shanaffaarra jiraatu mul'ata qabaachuudha. Amma addunyaa kana keessa har'a addunyaa intarneetii akka taate dubbadheera. Kanaafi har'a addunyaa jirru kana keessatti mul'anni abjuu mul'ata jechuun abjuu halkanii miti. Mul'anni wanta reelable qabatamaa ta'edha malee abjuudhaan wanta qarshii lakkaan abjuudhaan waan karaa deemanii ganama ofirraa dhaban otoo hin taane mul'anni har'a taa'ee bor kan arguudha. Mul'anni ganamarra taa'ee galgala argaa, mul'anni har'arra taa'ee bor argaa. Kana jechuun mul'anni kakuu keenyas ni dabalata, mul'anni deemsa keenyas ni dabalata. Mul'ata ida'uu hojiin milkaa'ina jireenya keenyaati. Kana jechuun mul'ati tokko manatti siin dhufu, mul'ata tokkoof gatii baasuun dirqamadha. In order to achieve your vision you have to work effectively. Hojiin ati hojjettu plus mul'anni kee ida'uu kakuun kee milkaa'ina jireenya keessii fida. Kana jechuun kakuu arguu jechuun iyyuu kakuu nyaachuu miti. Sababni isaa saba Israa'eliif kan kakatame Kana'aan akka galaniif biyya aannaniif damma baasu akka galaniif Israa'eloota hundumaaf kakatame. Garuu Israa'eloota keessaa nama lama duwwaatu lafa sana gale. Sababni isaa kakuu dhaga'u jechuun kakuu nyaachuu miti. Dhalooti baay'een har'a bara jiraannu keessatti raajii sobaan isaa ta'u dhugaanis kakuu hedduu qaba. Garuu kakuu jechuun bakka dhaabbatanii eegan sanatti kakuun iyyuu gatii nama kaffalchiisa. Kakuu jechuun mataan isaayyuu mul'ata of keessaa qaba. Waan har'a irra hin jirre bor akka ta'utti amantii yookiin fees isa jedhu isa Ibroota boqonnaa 11 irraa wajjin wal fakkaata. Kanaaf dhalooti baay'een addunyaarraa namni kakuu hin qabne hin jiru. Namoonni baay'een isa tokkotti bareechanii kakuu dhiyeessu, isa tokkotti xinneessanii dhiyeessu malee addunyaarraa namni kakuu hin qabne hin jiru. Sababni isaa Waaqayyo tokkoof kakatee Waaqayyo tokkoon immoo sin beeku hin jiru. Garuu isa tokkotti himamee isa tokkotti waan hin himamneef ta'a malee nam hundumtuu kakuu akka qabu beekamaadha. Kakuun caalu garuu inni guddaan qabeenya guddaa beekumsa too guddaa toon taane kakuun nuuf kakatame tokko jira. Innis immoo kakuu jireenya bara baraati. Kakuun jireenya bara baraa kun immoo gamoo ijaaruurra hin caala, xiyyaara bitachuurra hin caala, biyya alaa deemuurra hin caala. Kakuu inni kun kakuu nam hundumaaf kakatedha. Is and beyond waa hundumaa gararraadha kakuun kun. Kanaaf dhaloonni hundumtuu kakuu kana qaba. Kakuu kana immoo namni natti hima toon taane hafuura qulqulluutu jireenya koo keessa natti hima. Mootummaan Waaqayyoo ganaa dhufa toon taane mootummaan Waaqayyoo jireenya nuyi guyyaa guyyaadhaan experience goonuu shaakalludha. Malee mootummaan Waaqayyoo ganaa dhufee jireenya keenya keessa toon taane mootummaan Waaqayyoo har'ayyuu gidduu keenya jira. Si keessa jira, na keessa jira. Mootummaan Waaqayyoo jechuun jireenya ani guyyaa guyyaadhaan shaakalu sanatu mootummaa Waaqayyooti. Malee mootummaan Waaqayyoo akka paarlaamaa tokko yookiin murtii tokko achi keessa jiraatee kan dhibu otoo hin taane mootummaan Waaqayyoo har'ayyuu isin gidduu jira jedhe Kiristoos Yesuus gaafa lafarra ture. Kanaaf mootummaan Waaqayyoo garuu lafarra nu keessa jira. Nuni garuu ittiin practice, ittiin shaakaluun, ittiin dhimmamuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf
kakuu arguu jechuun kakuu dhaga'uu jechuun kakuu nyaachuu miti yeroo baay'ee waaqayyo kakuu fidee gara dhaloota isaa dhufa dhaloonni sun garuu gama toon taane laga gamana jiraata kakuu jechuun bakka dhaabbatanii eeggatanii sana dhaabbatanii kakuu sana fudhachuu dabalata dhaloonni baay'een garuu kakuu lafa X irratti yoo arge takka ture obsee dhaabbate waan hin eegneef bakka waayii deema kanaaf waaqayyo gaafa dhufu dhaloonni asitti tafaa kakuun gamanatti tafa kakuun achitti tafaa eebbimmoo asitti tafa kanaaf dhalooti baay'een gamaa gamana dhaabbatanii kakuu isaanii wajjin wal eegu sababni isaa dhalooti baay'een kakuu isaanii iddoo dhaabbatanii eeggachuu danda'an hin eegganne waan ta'eef kakuu argachuun ni ulfaata kanaaf kakuu argachuuf iyyuu inni guddaan gatiin baafamu jira arras immoo jireenya keenya keessatti nami mul'ata qabu gammachuu har'aa lakkaa otoo hin taane ulfina boruu lakkaa inni guddaan jireenya dhala namaa keessatti wanti nuyi qabnu har'a rakkannee bornuu darbuu wayya galgalli keenya bareeduu wayya malee gannamni keenya bareedee galgalli keenya fokkisuun gatiin qabu kana gaafan jedhu jireenya keenya keessatti ga'ee guddaa kan qabu damma keenya ilaaluudhaaf har'a qoraattiidhaan waraanamuun dirqamadha kanaafi har'a beelofnee bor quufuu wayyaa har'a dheebonnee bor dheebuu keenya bahuu wayyaa har'a nutti dukkanaa'ee boriif argachuu wayyaa dhalooti mul'ata qaban har'a gaaffiif qoree keessa deemanii bor garuu lafa bareedaa akka deeman beeku atis yaa obboleessa koo mul'ata qabaadhu namni mul'ata qabu namni kaayyoo qabu akka dubartii ulfaati dubartiin ulfaa ofiisheessiif of eeggannaa gooti dubartiin ulfaa mucaasheefis eeggannaa gooti dubartiin ulfaa akka maleen deemtu dubartiin ulfaa akka maleen tarkaanfattu dubartiin ulfaa bakka akka malee sin ciiftu dubartiin ulfaa bakka hin taane sin dhaabbattu namni kakuu qabuuf namni kaayyoo qabus akkasuma lafa warra kaan dhaabbatan hin dhaabbatu bakki warri kaan bulan hin bulu bakki warri kaan nyaatan hin nyaatu ati kaayyoo qabda yoo ta'e inni kaan intarneetii fayyadameef intarneetii hin fayyadamtu inni kaan intarneetii irra buleef intarneetii irra hin bultu namni kakuu qabu namni ogeessa ta'e inni waan hundumaa keessatti ogeessa ta'a garaan warra macaafa fakkeenyaa irratti garaan ogeessaa akkatti waa hojjetaniif yerootti waa hojjetan beeka jedha garaan ogeessaa dhiyeef irrafu bari'eefis hin deemu kanaaf ati ogummaa qabaachuun dirqamadha kaayyoo kee achiif gochuuf mul'ata kee achiif gochuuf ga'een kee inni guddaan ogeessa ta'uudha ogeessi lafti bari'eef hin ka'u irri barraa ogeessi lafti dhiyeefis hin rafu ogeessi inni kaan nyaateefis hin nyaatu ogeessi inni kaan dhugeefis hin dhugu ogeessi inni kaan fiigeefis hin fiigu ogeessi inni kaan tarkaanfateefis hin tarkaanfatu ogeessa jechuun ofitti amanee ka deemu jechuudha kana jalqaba irratti garuu wanti nuyi inni ta'uu qabu kan jireenya keenya keessatti kan gooftaa nurratti ta'u wanta nuyi ofirratti moosifnedha irraan deebi'aa kan gooftaan nurratti ta'u wanta nuyi jireenya keenya irratti moosifnedha ati nyaatatu sirratti moo'e taanaan siif nyaanni gooftaa keeti siin rakkinatu sirratti moo'e taanaan ofirratti maayindii kee irratti irrakkatte ofirratti moosifte taanaan rakkinatu gooftaa keeti kana jechuun hin rakkatte waan rakkatteef rakkinni gooftaa kee hin ta'u siniin jechuu barbaada kanaaf waan beelofteef beelli gooftaa keessii hin ta'u garuu ati yoo ofirratti moosifte rakkinni gooftaa keessii ta'a nyaatatu ofirratti yoo moosifte nyaatatu gooftaa keessii ta'a sobatu yoo ofirratti moosifte sobatu gooftaa keessii ta'a waaqayyoon yoo ofirratti moosifte waaqayyotu gooftaa keessii ta'a eenyummaa kee yoo ofirratti moosifte eenyummaa keetu gooftaa sii ta'a kanaaf kan gooftaa sii ta'u eenyummaa keeti kan gooftaa sii ta'u isa ati ofirratti moosiftedha ta'uu kan qabu jalqaba kan sirratti mo'uu qabu inni guddaan waaqayyo ta'uu qaba ittaanee kaayyoo keetu malee eenyummaan kee sirratti mo'uu hin qabu That's the first thing that should have to be applicable in your life is that inni jalqaba sirratti mo'uu qabu kaayyoo keetoon taane waaqayyo ta'uu qaba ittaanee kan sirratti mo'uu qabu eenyummaa keetoon taane mul'ata kee ta'uu qaba sababni isaa eenyummaan kee dadhaba eenyummaan kee karaatti mudhokuu danda'a eenyummaan kee rafuu danda'a eenyummaan kee of boonsuu of booksuu of koorsuu danda'a garuu mul'anni kee of hin koorsu mul'ati jechuun wanta keessa dhaabbatee har'a dhaabbatee bor argu jechuudha mul'anni wanta haalli danquu hin danda'u eenyummaa kee garuu haalli danquu danda'a
namni mul'ata kee karaa bushuu danda'a malee karaa tambisuu hin danda'u. Eenyummaa kee ajjeesuu danda'a namni garuu mul'ata kee ajjeesuu hin danda'u. Kanaaf kanatti ofirratti moosisuu qabdu eenyummaa kee toon taane mul'ata kee ta'uu qaba. Mul'anni kee akkatti lafa ga'u beeka. Mul'ati kee sibiila keessaan darbuu danda'a, dukkana keessaan darbuu danda'a. Garuu sitti eenyummaa kee yoo ofirratti moosifte eenyummaan kee beelaan rakkinaan faayidaa lafarraatiin qabamuu danda'a. Mul'anni garuu waan hundumaa darbee deema. Kanaaf mul'anni waan hundumaa bara hundumaa keessa darbee deema. Kanaaf kanatti ofirratti moosisuu qabdu inni jalqabaa mul'ata keeti malee ofii kee ofirratti moosisuu hin qabdu. Kanaaf the first thing jireenya kee keessatti kanatti moosisuu qabdu inni jalqabaan Waaqayyo ta'uu qaba. Inni lammaffaarratti eenyummaa kee toon taane mul'ata kee ta'uu qaba. Sababni isaa eenyummaan kee danqabuu danda'a, beela'uu danda'a, karaatti hafuu danda'a. Mul'ati garuu karaatti nafu. Barfata malee mul'ati yeroof danqama malee mul'ati lafa kaayyoo isaa hinuma ga'a. Yoo ati duute yoo mul'ati kee lafa ga'uu danda'a. Eenyummaan kee garuu du'uu danda'a yookiin namummaan foonii kee du'uu danda'a. Kanaaf jalqaba irratti kanatti ofirratti moosiftu eenyummaa kee ta'uu hin qabu. Eenyummaan kee si keessatti du'uu qaba. Maaliif eenyummaan kee olis si butuu danda'a, gadis si butuu danda'a. Just you have to die for your identity yookiin eenyummaa keef du'uu qabda. Sababni isaa sanyiin tokko qamadiin tokko yoo du'e malee sanyii biraa oomishuu hin danda'u. Ati eenyummaan kee yoo si keessatti du'e duwwaadha kan bu'aa guddaa fiduu dandeessu. Kanaaf eenyummaan kee si keessatti du'uu qaba. Eenyummaan kee gaafa jedhu fedhii yaada biyya lafaa kun wantoota hin taane gaafa jedhudha malee eenyummaa keessa jedhu jireenyaan du'i jechoota hin taane yaada biyya lafaa keessaa du'i. Yoo yaada biyya lafaa keessaa duute kan si keessa jiraatu yaadi biraa jira. Ana keessa anis jira, ana keessa Waaqayyos jira. Kanaaf you have to choose. Namoonni baay'een of keessa ofis qabu, of keessa Waaqayyonis qabu. Namoonni baay'een garuu of keessa of duwwaa qabu, gariin baay'een isaanii garuu of keessa Waaqayyoon qabu. Ati isa kam laati? Of keessa of duwwaa qabdamoo, of keessa Waaqayyoon duwwaa qabdamoo, of keessa ofis qabda, of keessa Waaqayyoonis qabda. Kanaaf jireenya namaa keessatti milkaa'inni caalu of keessa of qabaachuun ati of dadhabuu dandeessa, eenyummaa kee dadhabuu dandeessa, kufuu dandeessa, sii mijachuu dhiisuu danda'a. Of keessa of yoo qabaatte baay'ee fagoo hin deemtu. Sababni isaa of keessatti du'uu dandeessa waan ta'eef. Inni si keessatti du'uu danda'a waan ta'eef. Inni lammaffaa 50-50 dha. Of keessatti of qabu, of keessa Waaqayyoonis qabu. Inni kunis daanjarii mataasaa qaba. Kana jechuun jaroonni kun 50% deemu garuu 50% hin deemani. Inni of keessaa Waaqayyo jira jedhu hin deemna jedha, inni kun immoo lakki takka boqannaa jedha. Of keessa of inni jiraatu kun takka nan deema jedha, takka nan rafa, takka nan beela jedha. Of keessa inni Waaqayyo jiraatu garuu hin deemna jedha. These are peoples. Jireenya keenya keessatti dubbii afuuraa fooniitu wal mormachuudha. Annan caalaa annan ta'a. Inni tokko nan deema yoo jedhe inni tokko nan rafaa'edha. Inni tokko nan fiiga yoo jedhe inni tokko immoo islooyidiin deemaa'edha. Inni tokko fagoon deema yoo jedhe inni kun hin boqannaa'edha. Kanaaf 50-50% jarri kun bara isaanii hundumaa istiraagil wal gochaa jiraatu. Jireenyi fooniif jireenya afuuraas akkasidha. Istiraagil wal godhu. Kanaaf Kiristoos maal jedhee jireenya eenyummaa keessanii of keessatti ajjeesaa kan koo fudhadhaa jedhe. Kanaaf inni guddaan jireenya keenya keessatti fuulii of keessaa of ajjeefne of keessaa Waaqayyoon jiraachisuu qabna. Sababni isaa of keessa Waaqayyoon yoo jiraachifte ati lafa ga'uu qabdu deemta. Gaafa sana si keessa Waaqa duwwaatu jira. Ati ofii kee duutetta yoo ta'e kan si keessatti margee sanyii laatu Waaqayyoodha. Kanaaf yoo Waaqayyo si keessa jiraata ta'ee ati ofii kee deemta toon taane isa si keessaatu deema. Argite? Amma ani miilla kootiin karaa fagoo hin deemu. Miilla kootiin yoon deeme fagoo ga'uu dhiisuu danda'a. Miilla sana keessa jiruutiin yoon deeme garuu guyyaa tokkotti addunyaarra naanna'uu hin danda'a. Sammuu kootiin yoo yaade sammuu kriitikaalii waa uumuu dhiisuu danda'a. Sammuu sana keessa jiruun isa inarratti moo'e sanaa yoo yaade garuu addunyaa jijjiiruu hin danda'a. Harki koo kun waa hiixachuu yoo barbaade baay'ee hammaaruu dhiisuu danda'a. Harka sana keessa jiruun garuu waan guddaa hammaarrachuu nan danda'a.
ijji koo waan xiqqoo arga. Ijana keessa jiruun garuu isana keessatti immoo hin garuu waan guddaa arguu danda'a. Gurri koo waan xiqqoo dhagaa gurra na keessa jiruun garuu waan guddaa dhaga'uu nan danda'a. Kanaaf inni guddaan wanti ta'uu qabu nuti of keessa jiraata ta'uu hin taane. Nuti of keessa waaqayyoos nu keessa jiraata ta'uu hin taane kan nu keessa jiraatu nuti duune totally you have to have God in yourself. Kan si keessa jiraatu si mataa kee ta'uu hin taane waaqayyo si keessa jiraatu. Yoo inni si keessa jiraate haalli danquu hin danda'u. Karaa ittiin beeloftu hin dheebottu danquu hin danda'u. Yoo ati situ of keessa jiraata ta'e balaan si mudachuu danda'a, kufuu dandeessa, cabuu dandeessa. Inni si keessa garuu ati inni si keessa yoo duute iyyuu inni si keessa waan jiraatuuf ati immoo karaa isaa jiraataa taata. Inni si keessa jiru waaqayyo sun wanna jiraatuuf duwwaa ati jiraataadha. Sababni isaa namni yoo du'e iyyuu ana keessatti jireenya waan qaba jedhuuf inni si keessa haa jiraatu inni fayyaan. Ati du'e iyyuu rakkina hin qabu. Ati saaf yoo duute inni si keessa jiraachuun ati iyyuu jireenya qabda. Kanaaf mul'ata kee galma geessita. Kanaaf ati yoo rawu yookiin immoo mi'a dheedhii ta'uu qabaachuu otoo hin taane ati inni guddaan kan ati ta'uu qabdu mi'a process ta'uu qaba. Process kan ta'u ofii kee process goota otoo hin taane isa si keessaatu process ta'uu qaba. Isa si keessaatu jijjiirama fiduu qaba. Kanaaf mul'ate jechuun isa nu keessaa bakkeetti mul'atu kakuu keenya dabalatee kaayyoo keenya achiif gochuuf kan bahe inni kun mul'atadha jechuudha. Mul'ati ija qaba, mul'ati gurra qaba, lafa deemus beeka. Kanaaf namni mul'ata qabu bor eessa akka deemuu fi fakkii sammuu isaa eessa akka deemu maal akka deemu beeka. Kanaaf namni mul'ata qabu sammuu isaa keessa an have an image yookiin fakkii qaba. Namni sammuu isaa keessa gara deemu hin beekne image hin qabne karaan hunduu isaaf karaadha. Deemsi hundumtuu isaaf deemata. Karaan totally block ta'e hin jiru. Namni hundumtuu otuma deemu karaa hundumtuu deema. Finfinnee ka'ee gara Sabbataa yoo deeme, Finfinnee ka'ee gara Adaamaa yoo deeme isaaf karaan karaadha. Imeejiin lafa deemtu hin beektu yoo ta'e siif karaadha. Mana nyaataa yoo deemta ta'e ati manuma nyaataa daarektii deemi malee suuqii hin deemiin. Namni kaayyoo hin qabne lafa deemuu hin beekne yoo kaaffee dhaquus ta'uu hin beekne suuqii dhaquus hin beekne yookiin waa bitachuu dhaquus hin beekne lafa hundumaa deema. Kanatti deemuu qabda. Namni kaayyoo qabu garuu yoo suuqii dhaqatee daarektii suuqii dhaqa, yoo kaaffee dhaqatee daarektii kaaffee dhaqa, yoo mana barumsaa dhaqatee mana barumsaa dhaqa. Namni kaayyoo hin qabne garuu suuqii mana dhaquuf baheetu kaaffee jala taa'aa oola. Kaaffee dhaquuf jedhee suuqii dhaqa. Mana barumsaa bahee karaarra taa'aa oola. Namni kaayyoo hin qabne, namni lafa deemuu hin beekne karaan hundumtuu isaaf karaadha. Bakki oolu hundumtuu isaaf oolmaadha. Kanaaf jireenya keenya keessatti ati ogeessa ta'uu qabda. Internetiin ati halkaniif guyyaarra oolchu kun buddeensi nyaachisu. Kan buddeensi nyaachisu inni guddaan kaayyoo ati hojjettuuf jireenya ati jiraachuudha. Internetiin yeroo keef saantima kee umrii kee fixuu danda'a. Sirraa fayyadamee si gatuu danda'a. Kanaaf internetiin sitti fayyadamu otoo hin taane ati internetiitti fayyadamuu qabda. Kan maayindi kontiroolii godhu internetii otoo hin taane kaayyoo kee waaqayyo duwwaadha siin jedheedha. Kanaaf situ internetii irratti mo'uu qaba malee internetiin sirratti mo'uu hin qabu. Addunyaan kun hundumtuu si dabalatee siitii gadi jiraachuu qabdi. Kanaaf miira koo kanani yookiin consciousness koo kan control godhu internetii control naa godha otoo hin taane anatu miira koo hundumaan irra jiru control gochuu qaba. Kanaaf anatu internetiif anatu baricha bita malee barichatu na bituu hin qabu. Lafan deemu natu beeka malee miila koo beeka miti. Kanaaf isa na keessaatu beeka malee namatu na geessa miti. Kan haadha ofii fuudhee hundumtuu abbaa ofii miti. Garuu abbaa ofii fakkaachuu danda'a. Siin kan si dhalchi abbaa tokko malee kan haadha kee fuudhee namni 20-30 haadha kiyya fuudhe taanaan abbaa kiyya naa ta'uu hin danda'u. Har'a gaafan deemu wanti hundumtuu kan kaayyoo koo deeggaru fakkaachuu danda'a. Kunis wanta dubbisu wanta hojjedhu hundumtuu kaayyoo koo kan deeggaru qabaachuu danda'a. Garuu you have to be a selective permeable. Kaayyoo koo kamtu isa kamtu naaf deeggara jedhee adda baafachuun qaba. Firri baay'ee qabaattee inni kunis sin deeggara gaafa jedhu guyyaa tokko dhaabbachuu danda'a. Yookiin akka har'aa namatti ho'e sana bor namatti ho'uu dhiisuu danda'a.
Kanaaf ati garuu eenyu akkasi fayyadu weebsaayitii kam akkasi fayyadu filannoo kee adda baafachuu danda'uu qabda. Namni hundumtuu kottu shaayii dhugi jedheef shaayii dhuguu hin qabdu. Namni hundumtuu hin nyaanna jedheef nyaachuu hin qabdu. Namni hundumtuu bashannanan deema yoo jedheef ati wajjin bashannanuu hin qabdu. Ati hoolaa miti gar hundumtuu kan gar barbaadetti si geeffatu faayidaadhaan si qabee dubbiidhaan si qabee jechaan qabee hundumtuu si goototaa ooluun qabu. Hoolaayyuu akkanumattiin fuudhaniitu gara qeeraa geessu gara ittiin itti qaluuf gara gabaa geessu hoolaan marga barbaaddi malee gara magaalaa dhaquu hin barbaaddu garuu sossobanii gara gabaa geessu. Atis immoo namni baay'een websaayitii baay'een kaayyoo kee kan si deeggaru yoo fakkaate kan kaayyoo kee sirraa buusu hedduudha. Namni baay'eenis akkasi. Ati garuu kanatu ofirraa eeggachuu qabdu. Tokkoffaa ofirraa of eeggachuun dirqama keeti. Inni lammaffaa ati namarraa of eeggachuun dirqama keeti. Namni kaana jedheef ka'uun qabdu fiigna jedheefis fiiguu hin qabdu. Lafti waan bari'eef hirribaan ka'iin lafti waan dhiyeefis hin rafiin yeroon ati raftu yeroo kee ta'uu qaba. Addunyaan kun namni addunyaa akka kee irra tokko ta'e hin jiru. You are a unique person. Addunyaarra fingerprinting keessi duwwaadha. Ati duunaan namni akka kee hin jiru, namni akka koo hin jiru. Ani lammata addunyaa kanarratti namni na fakkaatu hin jiru. Fiizikaalii jiraachuu danda'a garuu mul'anni isaa tootaalii isaa fingerprinting koo harka koo irra jiru. Namni akka koo addunyaarra hin jiru. Namni akka kee addunyaarra hin jiru. Ati hon jedhamtee yookiin ta'e jedhamtee fuula waaqayyootti gatii guddaadhaan uumamte gatii guddaa qabda. Kanaaf ati akka abaluutti jiraatta toon taane akka uumamtetti akka yaadamtee dhalatetti jiraachuu qabda. Akka abaluutti jiraatu toon taane akka nama jiraachisetti jiraatu. Wanta dhaladheefan jiraadha malee ani wanta namni naan jedheef jiraachuu hin qabu. Kanaaf inni guddaan kan inni ta'uu qabu karaa Mr. X'n badhaasaan milkaa'e caalaan hin milkaa'u. Namoonni baay'een eenyummaa isaanii gatanii oriijinaala isaanii gatanii jireenya koppii isaanii jiraatu. Ati garuu jiruu jiraattu keessatti koppii taatee jiraachuu hin qabdu oriijinaalli kee jiraachuu qaba. Karaa Mr. X'n irra soorome ati sooromuu hin dandeessu ittiin yoomuu dandeessa. Karaa Mr. Abaluun ittiin baratee milkaa'uu dhiisuu dandeessa. Akka abaluun qo'atee nan qo'adha yoo jette ati immoo kufuu dandeessa. Kan ati ta'uu qabdu garuu karaa si keessa jiruun of taatee eenyummaa kee self esteem kee eegdee akka siif ta'u milkaa'uu qabda. Karaa ani irra deemu siif karaa miti karaa ati irra deemtus anaaf karaa miti. Hunduma keenya waaqayyo karaa mataa keenyaa nu laateera. Nu keessa sammuusaa kaa'ee sammuu isaatiin yoo deemte akka kootti deemta toon taane akka yaadamtee dhalatte deemta. Akka yaadamtee dhalattetti immoo kan si agarsiisu kompaasii sirriin isa si keessa jirudha. Inni si keessa jirummoo ofiisaayyuu karaa qaba. Ofiisaayyuu karaa sitti agarsiisa. Ana dhageessa toon taane gurri kee isa olii dhaga'uu qaba. Keessa jiru laphee kee keessa jira. Inni sila akkuma siriin jedhe Qorontoos 2:4 ifichi keessatti dukkana sana keessatti ifti haa ta'u ni jedhe fuula isaa immoo nu keessatti yookiin immoo ificha immoo nu keessa laphee keenya keessatti ibseedha. Kana jechuun si keessa ana keessa laphee keenya keessa ifi jira. Ificha sana immoo ofii kee ibsatta. Paawuriin ani na keessa ibsu daanyaatimi hankeessa ibsu wajjin waliin fakkaatu. Kanaaf inni guddaa ifa si keessaatu gara addunyaatti ba'uu qaba malee ifti koo ifa siif hin ta'u. Beekumsi koo beekumsa siif hin ta'u, beekumsi keessa beekumsa anaaf hin ta'u. Kana jechuun namni beekumsaa waliin deeggaru jechuu otoo hin taane inni jalqabaa garuu siif kan siif ta'u isa si keessa jirudha. Anaaf kan siif naaf ta'u isa na keessa jirudha. Yoo inni na keessaa naaf ta'e inni si keessaa yoo ta'e nuti waliif taana. Kanaaf jalqaba namaaf ta'u dirqama ofii koo jijjiiramuu qaba. An ofii koo of ta'uu qaba. Ati ofii kee of ta'uu qabda. Maaliif akka addunyaa kanarra jiraattu beekuu qabda. Maaliif akka addunyaa kanarra dhuftes beekuu qabda. Kanaaf lafarra gaafa jiraattu ati gahee mataa kee qabda. Ani gahee mataa koo qaba. Gahee keenya baanee walitti gahoota yookiin immoo gahee common sense sana developii goone gara abbaa keenyaa deemna. Kanaaf ana jechuun simi jechuun ana miti. Addunyaarraa namni akka keessa hin jiru eenyuyyuu sin caalu eenyuyyuu siitii gadi miti. Fuula waaqayyoo duratti taayitiliin beekumsi ilaalamu toon jiraanne kiraateeriyaa waaqayyootiin nama laalu nama ta'uusaa duwwaadha. Nama gaafa ta'u keessaa immoo kan adda si baasu nama isaa ta'uu kee duwwaadha malee ati beekumsa qabeenya whatever duwwaa isaa miti. Kanaaf addunyaarraa akkuma ati eenyu mootota Ameerikaa mootota gurguddoota qixxee jirta fuula waaqayyootti. Yoo Kiristoosiif jiraattee isaa ol gararraa jirta.
mootummaan Ameerikaa yoo walgahii gaggeessa ta'e inni qixxalamaan yoo White House keessa ta'e akka qabeenya keenyaatti duuba fagoo kiiloomeetira meeqa irra taa'uu dandeenya. Fuula Waaqayyoo yoo jiraatte garuu nama isaa gaafa ta'e garuu ati fuuldura teessa. Mootonni warri yoo Waaqayyoon hin beekne duuba taa'u. Kanaaf fuula Waaqayyootti kan ilaalamu beekumsa kee aangoo kee ton taane namummaa eenyummaati Kiristoos iftichi keessa jiru waan ta'eef ati addunyaarraa namni akka keen jiru kanaaf dammaqi. Ani nama addunyaatti ani nama jijjiiramaati nama kaayyooti jedhe. Internetiin kee buddeen siin ta'u ati internetii irratti mootee internetii gararraa internetii kan caalu waa umtee dhalootaaf hojjechuu qabda. Mind control kan sitti ta'uu qabu kan si gochuu qabu Waaqayyoo si mataa kee kaayyoo kee ta'uu qaba. Ati lafa jiraattutti kaayyoo keef jiraattee du'uu qabda. Dhugaaf jiraattee du'uu qabda. Kaayyoon sun immoo ifa si keessa jirutu addunyaa ifa. Dhalootaaf ta'uu qabda. Bara jiraattu keessatti ta'uu qaba. Buddeen yoo ta'e abbaan barbaade nyaata. Waa'ee buddeeniif gararraan jiraatiin ati kan ati jiraachuu qabdu kaayyoo dhalootaaf jiraachuu qabda. Wanta hojjettu hundumtu ulfina Waaqayyoof dhalootaaf ta'uu qaba. Kanaan ala lafarra jiraachuu kee hiikan qabu. Kanaaf lafa gaafa jiraattu jireenya hiika qabu jiraachuu qabda. Jireenyi hiika qabu immoo has it is our measurement criteria. Fuula namaattis fuula Waaqayyoottis anis akkasitti lallabaan jira tontaan ofitti lallabaan jira. Baran jiraadhutti hiika jireenya hiika qabu jiraachuu danda'uun qaba. Bara dulluma bara humna dhabde keessatti booda akkan gaabbine bara dargaggummaa humna qabdu kana keessatti jireenya hiika qabu jiraadhu. Kanaaf kaayyoo akka qabaannu Waaqayyo nu gargaaru. Torban gaarii isin yaa'u. Torbee dhufu waa'ee hedduma kanarraa kaafnee itti fufna. Amma fixaa irra waa'ee intarneetii. Kanaaf baay'ee isin jaaladha. Biyya keenyaaf, dhaloota keenyaaf, saba keenyaaf Waaqayyo naa kadhannu. Torbee gaarii isin hawwa. Waaqayyo inni hunduma keenya gargaaru, inni saba keenyaaf, dhaloota keenyaaf, mootota keenyaaf yaadu nu gargaaru. Shalom. Amen. If you can fight, then you can.